Dheeraa matu jecha. Yoo garanaa jalqabne nu jalaa bakki nu jalaa gabaabbata. Warri biraa isin. Eessa goote wannoo sii kan? Xiqqoo duubatti Nama akkana nu deebi'a. Waraabaa jira. Keessaa. Warri dubartootaa gara nuu kottaame. Kottaa kottaa. Haa obsi. Ulee sana isin kaa'ee harka fuudhisan. Warri dubartootaa Kana deemsitu eessa jiru? gara kana nuu kottaa. Iddoo kana wanni as gubbaan Soolan kaa'ee soolan isin isaanii naannoo hin qabin as kottaa. Galma kunooti naa. Mee kottaa. Ijoollee haa to'attu gorsa kechuu godhu kun godhan. Warri dubartootaa kottaa kaa isin eegaa jirra jalqabuudhaaf. Jirtaa baga siin ga'e kaa. Baga nagaan geenye. Baga ayyaana irreechatti si ga'e abbe. Amiin amiin, baga hundi keenya waliinuu geenye. Sana naa geedda. Isa sana. Yeah. Okay, galatoo. Warri duubaas kottaa kaa. Warri duubaa. Dubartoonni gara fuulduraatti as kottaa. Bakka baay'ee qabdi nadheen illee jaalallee jechuun hin Lakki lakki lakki. Dubartoota maqaan kabajaa. dhaga'uu ni danda'a. Ayyee, warri dhiiraa immoo warri uffata aadaa uffatan gara kana kottaa. Warri uffata aadaa wal. Wal dhagaa jirra miti? Uffata aadaa warri uffatan gara. Amma jalqabsiiseera garuu pause godheera, amma jalqabsan reeffan jalqabsiise. Okay, yaa kaasi. Gidduu gidduutti sennaa ta'e suuraas kaasuu dandeessa. Iddoo kana naa tuqxe suuraatti geeddaranii kaameeraa baasee ijoolleen jalaa waan godhan manatti dhiisanii dhufanii. Warri kaan immoo isaan duubarra duuba sana jiru. Adama warri uffata aadaa uffatee uffata. Yaa uffachaa. Beautiful. Amma bareedaa jira. Amma kan nama Baganuun geesse ayyoolee. Baganuun geesse ayyoolee. Ayyoo. Ayyoo. Baganuun geesse ayyoolee. Baganuun geesse ayyoolee. Mareewo. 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 Oh yaa mareewo. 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 Oh yaa mareewo. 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 Jiraachisi ayyoolee. Oh yaa mareewo. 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 Baganuun geesse ayyoolee. Oh yaa mareewo. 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 Naannoo bariite ayyoolee. Mareewo. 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 Oromoon qabeenya ayyoolee. Mareewo. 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 Birraan birraadha ayyoolee. Mareewo. Mareewo. Asaan jira jettu ayyoolee. Mareewo. Mareewo. Warra guddaa ayyoolee. Mareewo. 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 Kan akkana gooti ayyoolee. Mareewo. Mareewo. Biyya keenya nagaa godhi ayyoolee. Mareewo. Mareewo. Tokkummaa deemonne ayyoolee. Mareewo. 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 Warri kuufa ayyoolee. Mareewo. Mareewo. Tokkummaan alfaasa ayyoolee. Mareewo. Mareewo. Inni waaqa ayyoolee. Mareewo. Mareewo. Eebbisi ayyoolee. Mareewo. Mareewo. Eebbisi ayyoolee. Mareewo. Mareewo. Waaqni qabna ayyoolee. Gabbisi waa. Nu tolchi Waaq. Tokko nu godhi Waaq. Tokko nu godhi Waaq. Jiraachisi Waaq. Waan nu geesse Waaq. Abbisayyoo. Roobee lafa nu laase. Abbisayyoo. Roobee lafa nu laase. Irreeffannaa. Amma akkuma sagantaa keenyaatti sirna irreeffannaatti deemna. Isaan dura garuu maanguddoonni lama ni eebbisan. Lama waliin ta'uu danda'a. Kanaaf dura Galatoomadhaa. Baga isin ga'e. Dhaga'ama? Dhaga'ama? Baga isiniin ga'e. Itti aansuudhaanii Oromoon aadaa ofii qabaa, seeras qabaa, hangafas qaba jechaadha. Yoo kana jennu eebba Oromoo kanaa hangafa hayyuutu eebbisa jechaadha. Amma seeruma kanaa nutti fufnuu eebba kana namni iddoo kana jiraatan keessaa nu eebbisan jechaadha. Booranni jira eebba kana eebbisuudhaaf hangafni Oromoo Booranaa. Booranni jira. Booranni jira eebba kana nu eebbisuudhaaf hangafni Oromoo Booranaa. Booranni jira. Galma jiru isaan galma jiru. Booranni galma jiru jedhamee itti aanuudhaan immoo eebba kana kan fudhatu seera Oromootiin Gujiidha. Gujiin jira. Gujiin jira gujiin. Galma jira jedhamee ammas itti aanuudhaan seeruma kanaanii Tuulama. Tuulamni jira. Tuulamni jira. Tuulamni jira eebba kana guyyaa har'aa kana guyyaa milkii akka ta'u eebba guddaa akkuma aadaa Oromoo kan akka nu eebbisanii gara isaaniitti itti fudhadha jechaadha galatooma. Now culture. Now culture. Now culture. Hayyee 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 yaa Waaqa gurraacha garaa garbaa leemmuu garaa taliilaa leemmuu garaa taliilaa Waaqa bokkuu gurraachaa Waaqa ciicoo gurraatti Waaqa 90 garbaa Waaqa saglayyaa Booranaa Waaqa torban Baarentumaa Waaqa shanan gadaa Oromoo Waaqa caffeetumaa Waaqa siiqqee mandoo. Kassi uume hin jiru. Kassiin malee uumame hin jiru. Kassiin dorgomus hin jiru. Nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi. Hamaa hammaataa nurraa qabi. Tolaa nutti qabi. Saabii daafii sababii nu laqi. Afaan wal nu beeksisi. Uummata keenya gabrummaa jalaa nu baasi. Diina keenya nurraa fonqolchi. Sirna gadaa keenya nu bulchi. Kan darbeef kan dhufuuf si kadhannaa kan darbeef galata galata. Bishaan qulqulluu akkanaa kana nu uumte kan dhugnee qabbanuuf kan dhiqannee qulqulluuf galata. Qilleensa qulqulluu nu uumte galata. Halkanii guyyaa uumte galata. Raffistee nu kaaste galata. Bobbaastee nu galchite galata. Booruu gannaa dukkana nu baastee booqaa birraatitti nu baastee wal nu argisiiste galata. Galanni kee hin badin. Barri roobaa nagaa gadaan qufa gabbina. Noof culture. Noof culture. Noof culture. Hayyee hayyee hayyee. Waaqa uumaa Waaqa uumamaa. Waaqa 90 garbaa, waaqa salgan booranaa, waaqa torban baarentummaa, waaqa bokkuu gurraachaa, waaqa cidoo gurraattii, waaqa caffeetumaa, waaqa shanan gadaa Oromoo, waaqa bokkuu cittuu, waaqa odaa nabee, waaqa biyya kanaa. Kan nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi. Kan nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi. Dogoggora nu oolchi. Irraa gora nu oolchi. Hamaa hammaataa nurraa qabi. Tolaa nutti qabi. Biyya nagaa nuu godhi. Yaa Waaqumaan si kadhanna, ati kadhaa keenya dhagayi. Xinnaa nuu guddisi. Guddaa keenya nuu bulchi. Wallaalaa beeksisi. Beekaa keenya nuu bulchi. Yaa Waaqayyo, biyya nagaa nuu godhi. Booruu gannaa nu baaste, qilleensa birraa, awaara bondaa nu of galchi. Roobdee rooba keessa nu miidhiin. Caamtee caama keessa nu miidhiin. Biyya nagaa nuu godhi. Waliigaltee nuu kenni. Afaan keenya tokko godhi. Ayyaanaan tokko nu godhi. Qalbiidhaan tokko nu godhi. Arrabni keenya wal jalan darbiin. Garaan keenya wal hin dhabiin. Nagaa nuu kenni, tokko nu taasisi. Yaa Waaqa uumaan si kadhannaa, ati kadhaa keenya dhagayi. Bara nagaa nuu godhi. Waliigaltee nuu kenni. Nama ofirraa darbee lammii isaatii yaadu nu taasisi. Nama ofirraa darbee lammii isaatii oogu nu taasisi. Tokko nu godhi. Gadaan roobaa qabbanaa, barri quufaa qabbina. Gabbisi yaa Waaq. Na of galchaa. Ookkala. Hayyee, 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 waaqi yaa waaqa gurraacha, gurraacha garaa garbaa, tokkicha maqaa dhibbaa. Hanqa duraatiif si galateeffannaa, yaa Waaq galata. Galata. Yaa Waaq galata. Galata. Waaqa asiin nu geessee galata. Galata. Yaa Waaq, kan hafee fi maanaa sitti laadhanna. Yaa Waaq, kan fuulduraatiif si kadhanna. Ati nu dhagaye yaa Waaq. Dhagaye Waaq. Nu dhagaye yaa Waaqayyo. Nu dhagaye Waaq. Nu dhagaye yaa Waaq. Nu dhagaye Waaq. Yaa Waaq, Waaqa Oromoon kadhatu, Waaqa tokkichaa, Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa. Sabni kee, sabni Oromoo, utuu biyya qabuu biyya dhabee, utuu jireenya qabuu jireenya dhabee gidiraa jira. Gidiraarraa nu baasi yaa Waaq. Gidiraa nu baasi Waaq. Gidiraa nu baasi yaa Waaq. Nu baasi Waaq. Yaa Waaqayyo, sabni kee biyyatti uumterraa buqqa'ee uumamni kee badaa jira. Badii kana nu baraari yaa Waaq. Nu baraari Waaq. Badii kana nu baraari yaa Waaq. Nu baraari Waaq. Diina Oromoo uumaa kee faallaa deemee uumama kee lafa kee irraa buqqisaa jiru nurraa kaasi yaa Waaq. Nu kaasi Waaq. Diina biyya keenya irraa nu buqqisaa jiru nurraa kaasi yaa Waaq. Nurraa kaasi Waaq. Yaa Waaqayyo, Oromoon uumaa Waaqaaf kabaja qaba. Safuudhaa fi uumama keetiin ala faallaa mirga uumamaa kan deemu diina ati nurraa kaasi. Nurraa kaasi. Yaa Waaq, nurraa kaasi. Nurraa kaasi. Yaa Waaq, biyya irratti nu uumte irratti abbaa biyyaa nu godhi. Godhi yaa Waaq. Biyya irratti nu uumte irratti abbaa biyyaa nu godhi. Godhi Waaq. Saba kee buqqa'aa jiru bira nuu gori. Barataa kee dhumaa jiru ati nu baraari. Nu baraari Waaq. Yakka malee kan hidhame hidhaarraa nu hiiki. Nu hiiki Waaq. Duulaa mirgaa mirgaan nu galchi. Nu galchi Waaq. Yaa Waaq, ani kanan beeka, situ narra beeka, gabbisi Waaq. Gabbisi Waaq. Gabbisi Waaq. Yaa Rabbi, nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi. Nu bulchi. Yaa Rabbi, biyya teenya bilisa baasi. Baasi. Yaa Rabbi, Oromoo tokko taasisi. Yaa Rabbi, Oromoo tokko taasisi. Oromoo wal bira dhaabbatuu miti, Oromoo walii galee gara biyyaatti galu yaa Rabbi nu taasisi. Taasisi. Yaa Rabbi, rakkoo keenya hundaa yaa Rabbi nu ilaali. Nu ilaali. Rakkoo keenya yaa Rabbi nu hiiki. Nu hiiki. Uummata biyya ofii keessaa buqqee biyya ormaa jirullee akkuma biyya biraatitti qubatu yaa Rabbi nu taasisi. Nu taasisi. Warra biyya jirullee, ka hidhaa jirullee yaa Rabbi hidhaadhaa nu baasi. Nu baasi. Uummata barata barumsarraa ari'anii barumsa dhiisee barumsa ofiitirraa citellee yaa Rabbi bakka qubsiisi. Yaa Rabbi, Oromoo hundaayyuu walitti qabiitee Oromoo tokko nu taasisi. Yaa Rabbi, nama walii birmatu nu taasisi. Nu taasisi. Oromoo yoo rakkate rakkoo ofiitti walii birmatu yaa Rabbi nu taasisi. Nu taasisi. Oromoo wal mormuu miti, Oromoo wal dura dhaabbatuu miti, Oromoo tokko ta'ee diina ofii dura dhaabbatu yaa Rabbi nu taasisi. Nu taasisi. Oromoo naa bilisoomtuu galatoomii. Eebbi keenya ittuma fufa'ichaadha, garuu Oromoo keessatti dubartoonni. Iddoo guddaa qabanii eebba kana shamarroonni teenyatti dubartoonni as keessa jirtanii akka nu eebbistan kabajaan isin gaafanna jechaadha. Namni lamaan tokko eebbisaa. Wayyaa aadaa uffattee. Ramadaanitti kenna. Girmaan haa Girmaatti sifachuu maali? Keessummaatti nuu kenni yookiin itti fufii yookiin keessummaatti nuu kennu yookiin itti fufii yookiin keessummaatti. Baga kanaan nuun geesse yaa Waaqa, kottaa kottaa. Kottaa kaasiqa. Warri illee Kottaa irraa fadhaa hundi keessan. Odeeffadhaa hundi keessanuu. Milkii gaarii nuu ta'e. Hunda keenya iyyuu dhagaye. Gatii naawwanni isaati. Isaan qubatanii deemu jechuun gatii naa. Irreensi irree keenya egaa. Irree keenya nu haa jabeessu. Irree keenya nu haa Fuudhaatu deebi'a. Abbaan tokko sassaabu. Abbaan tokko haa sassaabu. Booddee haa sassaabu. Amma dhiichisa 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 dhamma. Amma laal murteessan.